Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Obboleeyyan, assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Guyyaa har'aan tanaa dhaamsa obbolummaa, dhaamsa gabaabaa qabadheetiin dhufee, na wajjin tura. Dhaamsi kunilleen haala yeroo amma deemaa jiru kana keessatti social media gubbatti namni waan hedduudha dalagaa jira. Keessattuu waan prank jedhanii nama rifachiisuu fi akkasuma immoo nama sodaachisuu kana, amantiin Islaamaa nama sodaachisuu fi nama rifachiisuu kana akkamitti ilaaltii jennee yoonif wajjin laallee, hadiisa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam tokko keessatti, sahaabaan ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko ergamaa Rabbii wajjin imala baanee jahan. Nuti imala deemaa jirru nu keessaa fanaama rajulun min assahaabati, sahaabaa keessaa namni tokko hirribni isaan kuteeti bakka qubanne san nu keessaa namni tokko rafee jahan. Kana obboleessi isaa takkaahuu saahibni isaa sahaabarraa kan tahe haada fuudheeti obboleessi isaa kan rafu kana gubbaa, qaama isaa kana gubbaa babbaasee sodaachisee, hoggani hirribarraa ka'u rifate sahabtichi sun. Ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam waan uumame kana hoggani fi dhagahee akkana jechuudhaan barnoota isaaniif kenne ergamaan Rabbii sahaabaadhaaf: "Laa turawwicu lmuslima, aboo nama muslimaa tokko hin rifachiisinaa. Laa yaxillu limuslimin an yurawwica akhaahu lmuslim, nama muslimaa tokko, nama Rabbitti amane tokkoof halaal hin tahu, hin hayyamamuu obboleessa isaa kan Islaamaa tokko rifachiisuun, akka inni rifatu isa godhuun dhoorkaadhaa" jee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Namni mu'minaa, namni Rabbitti amanee yeroo hundaahuu kabajaadha qaba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala isa miidhullee tahee, isa rifachiisullee tahee, jecha keessatti, gocha keessatti, waa hunda keessatti haqa ilma namaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akka firraa eeynuu nu barsiise. Duba ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa biraa keessatti gocha tokko ammallee kan sahaabaan daleeyde dhagahe, kan maal jedhu, sahaabaa keessaa tokko kophee obboleessa isaa jalaa dhokeeyse jaan. Kana obboleessi isaa sun kophee barbaadee hoggani fi dhabee, san booda tabaafi je'ee hoggani fi dhufee deebisee fi ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam bira dhaqee, sahaabtichi rifate kun ergamaa Rabbitti himate. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam: "Laa turawwicu lmuslim, fa inna rawcata almuslimi zulmun caziimun. Aboo nama obboleessa keessanii tokko hin rifachiisina. Obboleessa kee rifachiisuun Rabbii biratti miidhaa guddoodha, zulmii guddoodha" jee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Nu dhorke amantiin Islaamaa nama muslimaa tokko rifachiisuun, jecha keessattis, gocha keessattis. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahiha biraa keessatti: "Man ashaara ilaa akhiihi bihadiidin, namni obboleessa isaarratti aggate takkaahuu ablee qartuudhaan obboleessa isaa namni sodaachise, fa inna almalaa'ikata tal'anuhu, malaayikaan isa abaarti, hattaa yadcuu, hanqa dhiisuu obboleessa isaa sodaachisuu san hanqa dhiisutti malaayikaan isa abaarti, walaw kaana akhaahu liabiihi wa ummihi. Obboleessi inni sodaachisu kun obboleessa muslimaa qofa osoo hin taane, odoonii fi obboleessa isaa kan abbaa fi haadhaan tokkoo yooni fi tehellee, yooni fi ableedhaan sodaachise, malaayikaan isa abaarte hanqa waan san, gocha san dhiisutti jaa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Nama muslimaa sodaachisuun, nama muslimaa tabaafillee haa ta'u, nama muslimaa akka dutu, akka rifatu godhuun dhorkaadha. Tabaaf immoo akkitti dhorkaadha. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahih keessatti: "Man akhadha mataa'a akhiihi laaciban aw jaaddan, namni meeshaa obboleessa isaa tabaafis tahee dhugaafis fuudhee jalaa dhokeeyse, falyaruddahaa ilayhi, aboo gama isaa haa deebisu, haa deebisu" jaa ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Waan takka isiniif hin godhuu, obboleeyyan keessan hin rifachiisina. Prank jettanii tabaafis takkaa'u social media gubbatti YouTube keessan akka namni isiniif laalu ta'uu waan adda addaa fi kijiba, tokkoffaa kijibaaf keessaa qaba. Wanni dalagaa jirta sun kijiba. Kan lammaffaadhaa namni muslimaa tokko rifachiisuudha. Amantiin Islaamaa nama rifachiisu immoo nu dhoorkite jechuudha. Amantiin Islaamaa nama qofaa miti, hattaa beeyladallee rifachiisuu ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam nu dhoorke. Gaaf tokko ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam gurbaa re'ee qalu, obboleettii isaa biratti re'ee obboleeyyan lama. Tokko cinatti hogga qalu arkee Ergamaan Rabbii aleyh salaatu wassalaam, Maaliif akkana goota? Maaliif hoggu lama ajjeeftaa? Tanallee lubbuutti guraartee, kanallee ifiifuu ajjeefte, maaliif du'a lama gootaa? Jeen Ergamaan Rabbii aleyh salaatu wassalaam. Hattaa beeyladaa akkan sodaachifne. Hadiisa Ibnu Mas'uud keeysatti Ergamaan Rabbii aleyh salaatu wassalaam, Ibnu Mas'uud akkana ja'a, Gaaf tokko Ergamaa Rabbii wajjin imala baaneeti karaa deemaa turre. Kana muka takka jala qubanneeti Ergamaa Rabbii aleyh salaatu wassalaam wajji osoo qubannee taa'aa jirruu muka jala, muka sanirra shimbirroo hedduutu ture. Sahaabaa keessaa shimbirroo xiqqoo fuudhaniiti taphachuu turan. Kana haati shimbirroo sanii Ergamaa Rabbii aleyh salaatu wassalaam bira dhuftee iyyitee afaan beeytuun Ergamaa Rabbiitti hoggonif himattee, Ergamaan Rabbii sahaabaa wali qabee, Man fajja'a haadhihi biwaladiha. Aboo shimbirroo tana ilma isiitin namni rifachiise isinirraa eenyuu ja'anii? Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam hogganifi akkana gaafate, sahaabaan nutii bar yaa ergamaa Rabbii ja'aniin. Aboo itti deebisaa, ilma isii deebisaafi hin rifachiisinaa je Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Hattaa beeyladaahu rifachiisuu amantiin islaamaa nu dhoorkiti. Wama arsalnaaka illaa rahmatan lil'aalamiin. Rahmata aalama guutuudhaaf akka godhu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala amantii islaama erge. Obboleeyyan kiyya kabajamoo fi qaali, yaa warra biraankii jettanii maqaa adda addaatiin diraamas jettanii waan fedhan haa ta'u, nama muslimaa tokko rifachiisuun dilana dhoorkaadha jechuu. An Jaabiri radiyallahu anhu qaal, nahaa nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam an yata'aaxaa sayfan masluul. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wa salaam, Jaabir radiyallahu anhu ergamaa Rabbii irraa odeysee, Ergamaan Rabbii ni dhoorke seeyfii qartuu akka wali khannan Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam nu dhoorkee ja'a. Hadiisa biraa keeysatti Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam, Man salla ahadukum sayfahu, namni seeyfii isaa qare, namni ablee isaa isinirraa qarate, fa araada an ya'xii akhaahu, Akkasuma ablee qartuu tana obboleessa isaatiif yoo kannuu barbaade, falyaghmidhaa thumma yunaawilhu, ablee qartuu san qara san gaqqabee obboleessa isaa akka hin rifachiisnetti ablee san itti haa kennu jaa Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Hattaa hogganii fi ablee walii kannan qara gad deebisaati obboleessa keessani kennaa, wal hin rifachiisinaa jaa Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam Hadiisa biraa keessatti, namni isinirraa ablee takkaahuu meeshaa waraanaa baadhatee jiru masgiida keenya akka nutti hin seenne. Yoonif kan seenu tahe ofirraa baasee lafa kaayee nu wajji haa salaatu jedha Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Obboleessa isaa kan wajjin salaatu kana akka hin rifachiisneef, obboleessa isaa kan masgiida jiru kana qalbii isaa keessa akka waa hin finneef, Ergamaan Rabbii aleyh salaatu wassalaam, meeshaa waraanaa baadhattanii masgida hin seenina, yoonif seentan lafa ofirraa kaaya salaataa ja'a aleyhi salaatu wassalaam. Hadiisa tokkoonin goolaba, Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam, tokkoon keessan hogganifi nam sadiihin deemtan, yoo namni lama iccitii dubbachuudhaaf achi kan bahu tahe, obboleessa isaa ka irraa iccitii achi baatan kana khobaa dhiisuu duratti dhiifama gaafadhaa ja Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Akka qalbii isaa keessa hamtuu akka hin yaanne hin godhinaa ja Ergamaan Rabbii. Hamtuu akka yaadu hin godhinaa. Akka hamtuu hin yaanneef dhiifama gaafadhaa ja Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Li'annahu nama mu'minaa sodaachisuun, nama mu'minaa rifachiisuun, akka yaaddahu godhuun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hin jaalatu nun ja Ergamaan Rabbii aleyhi salaatu wassalaam. Obboleeyyan kiyya kabajamoo fi qaali, Wanni ilaa ammaa dubbadhe kun hadiisa ergamaa Rabbiiti aleyhi salaatu wassalaam. Namni Rabbii fi ergamaa Rabbitti amanu yoo ka jiraatu tahe, dalagaa waan dalagaa jirtan kanarra nama muslimaa akka walii gala sodaachisuu jechaa fi gocha keessattillee maaliif tabaa fi dhugaafillee maa hin taane dhoorkaa haraam callaadha. Obboleeyyan kiyya, irraa haa fagaannuun isinin ja'a. Aayata Rabbiitiin subhaanahu wa ta'aalaa goolabna. Walladhiina yu'dhuuna almu'miniina walmu'minaati bighayri maktasabuu faqad ihtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Isaanowwan nama mu'minaa dhalaa fi dhiiraa akkanumatti miidhaa irra gaggeeysan, dhugatti cubbuu fi dilii guddoo baadhatanii jiran ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Obboleeyyan kiyya, irraa haa fagaannu, badii tanarraa lubbuu teenya haa qusannuun isiniin ja'a. Yoon hin dogongore lubbuu tiyyarraahi, yoon qunname Rabbirraahi. Wa aakhiru da'waanaa. Ani alhamdulillaahi rabbil aalamiin.